Dhalaatee hedduu qabdi. Si galee miti? Amma immoo nuti Hindii waliin qabsaa'uu hin dandeenyu. Dantaa isiiti garuu ka Oromoon isii waliin qabsaa'u maqaa kiyya yoo dhiiste laal. Maqaa kiyya maaliif akka namatti maaliif asirratti hin naqqasanne gisee 100 sanuu isii maaki maa jechaa olti boo. Guys, Maki is the queen after me. Maki is the queen after me. Maki is the Don't queen say after me. Maki Don't is say the after queen me. after me. Maki is the queen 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 after Shivani Chaudhary. Sitti inaafteetu bar. Maakii maakii. An takkaa bar Oromoon, no, an takkaa Oromoon akka isiin na maqaa kiyya na yaamsanitti Oromoon na yaamne bar. Maal taatee akkasiin na yaamti garuu nagiyuma? Sitti inaafteetu bar. Maakiis laakii naan jette, maakiin idilee nyaadha jechuudha. Si argachuu isheetti maakii. Oromoon laal ta Itoophiyaa keessaatu nu dhibdee jirti. Amma gama Hindii deemuu hin dandeessu. Saniifuu kana booda akka maqaa kiyya yaamne godhi ishii. Haay. Illuminaatii hotu. Huh? Eessaa na hiika? See, Yoo yaamtes gisuma lamaa yaamtu gisee 100 de gisee isiin ni yaamti raanasii. Haay. Xiqqina jaa. Garuu edda isheen dhuftee baay'ee baay'ee garaa jabaatte, maal akka ta'e hin beektu. Eenyu? Ani Baay'ee waliin qaanfattu. Ani achii ishee faana siifan qabsaa, ati asii. Oh. Your first hukam, you will say Maki is your sister. Nahi, I will never say this. Second Another one. hukam, you will say I will never ever gonna marry Maki. No, not this one. Another one. Third, Shivani is the queen of TikTok. All are the same. No, Raju, punishment is punishment. And no. Raju, now, and otherwise I will never ever gonna play match with you. Wallahi. Raju, yaar bolo. Change punishment, change करो। मैं नहीं, ये नहीं। Punishment नहीं दे दूंगा। नहीं, Punishment नहीं। Change करो तुम। Makiina walloo dhufu kan bicaadha kaan aranguadeedha. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kaan aranguadeedha. Abbaa feete jaaladhu amma naan oolu annagaadeedha. Abbaa feete jaaladhu ani maanaan oolu annagaadeedha. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kaan aranguadeedha. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kaan aranguadeedha. Abbaa feete jaaladhu amma naan oolu ani nagaadeedha. Abbaa feete jaaladhu manaan oolu ani nagaadeedha. Siifan sirbaa jira immoo miti ishii maaki. Show the power of double Shivani, tap. What? Shivani, girigiri mat karo. Don't say after me. You Say are Maki the queen. Maki is the queen after me and Raju. Don't say after me. Okay, Maki is the queen after Shivani Raju. Miss Shivani Raju. Guys, no more Maki, no more Maki here. Maali maaki akkas wal xamanne anaaf si? Chigiriin jiraa? Maal chiggiriin jira? Jettee jetteeti Hindiin na arrabsiisuu eegalteeti. Silaa ni kofaltaa barsan gisee isiin na arrabsitu jechuudha. Wanna si ajaa'ibu akka nama ilkee qabutti. Akka maal qabutti? Akka nama ilkee qabutti kofalta san. Na akkasii na arrabsitu jechuudha. An beekaan si dhiise malee jechuudha. Isi garuu si waliin wanni hin jiru. गिरी तो गिरी गिरी तो माकी करती है, माकी गिरी गिरी, always गिरी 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 गिरी। She's a giri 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 always, always. She used to do giri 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 giri, Raju, Raju. She's like giri giri. Yeah, Shivani is the first, guys. Shivani is the queen. Damn, my gang is here. Shivani is the queen, guys. Maakii hidhiin kee yeroo baay'ee. Girri girri girri. An bari sani miti gisee maqaa keenyaa. Girri girriidha, isiin girri girriidha, isii haa garaggaruuti. Insha Allah haa garaggaramtu. Girri girri naan jetti. Isiin itti hime egaa. Siit itti hime, isiin girri girriidha. Isiini jettee laalan. Laal gisee hunda waa'ee saba kiyya irratti ni iyya. Siit itti hime, isaa beete isiin amma sila eessa beete siitutu girri girriidha jetteen afaan Hindiidhaan jechuudha. Oromoon silaa miskiinni taanii silaalan waan ati jettu hin beekan, waan ati na hamattus girri girriidha jettee itti himtus Oromoon gaa afaan Hindii wayi dhageessi. Way Oromoo. Atiitu itti hime, sila nama biraatii miti. Sanifi si dhamadee baraan isiirraa dantaa qabu siitu itti hime. Siitu isiin girrigirriidha jetteen. Okay, anaa si moo'e, ka'ee dhaabbadhu mataan. Ma say Maakii giiftii koo. Maki gifti ko after me. Giiftii koo. Maakii giiftii koo. Maki is no more gifti ko, guys. No more gifti ko. I'm smart. Don't play with me. Everyone double tap. Everyone double tap. Guys, let's hit. Yesus. Mataan dhaabbadhu. Ara Maakii, wanti kun baay'isee kun booda sumaaf ba'aa ta'uu kooti. Maanii nama godhaa jedhan mataan dhaabbachuun kun. Ka'e. Booda ofii miidhamta, giiftii koo. Maal nama godhaa? Mahanii. Maali mahanii? Afaan maaliiti? Afaan Hindiiti? Miti, Amaariffa mahan attaaqi mahan. Hin beekne, afaan Oromootti hiiki. Nama mucaa godhachuu hin dandeenye maal jedhama? Hai shinaashi. Hai, mataan dhaabbadhu. Ofii miidhamtaa booda. Akkas nama godha. Ka'e. Hmm? Eenyu maqaan micoodha? Shivaanii. Shifaanii, ka'e Shifaanii, dhaabbadhu mataan. Maki, no more Maki, please. Do you really think I can divorce my wife for a TikTok game? Yeah. You can. For me, you Seriously? can divorce. Na ይቅርታ divorce me. Shivani, For me, you will girigiri do it. mat I know. One day, mark my words. Mark my words. You will do it. Mark my words. Kyaa matlab? Mucaan kun mastafaaqirin irratti hojjechiisti moo naas fararraati እናንተ? Shivani, you make mastafaaqir, yaa? Ka'e, mataan dhaabbadhu mee. Maseena nama godha, maakii koo. Mataadhaan dhaabbachuun booda siif idaansaa siif. No, anaaf maali? Ka'e. Hmm? Ka'e, mataan dhaabbadhu. Lammaffaa. Warri dhiisi jettanii laali, mana kana keessatti waan biraa taatan jechuudha. Lammaffaan itti rakkoo qabu. Shivaanii otoo taate amma ka'iitii dannasii itti qixaate. Ati gin mataadhaan dhaabbadhu. Maaltu na galcha? Ani girrigirriidha miti? Ani girrigirriidha akkasi. Afaan Hindiitiidhaan girrigirii naan jechaa turte. Saniifuu ka'e, lafarra gangaladhu amma. Ani girrigirriidha. Otoo Shivaanii taate ka'iitii naa dannasii sirba jaalalaa naas. Okay, go and kiss the wall and say, "I love you, Shivani, not Maki." Go, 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 go. Yalla, yalla. ሙጫ ምንድን ነው ቤቴን ቆይ? Raju, do it, yaar. Third punishment teeto miyaa koo, my dear, galatoomi giiftii koo. Okay, head down, legs up. Sirba. Maaltu na galcha? Ani Shifaanis fakkaadha gisee na galtu. Waan hundumaa maaliif qabsoo goota? Bubuqqisii irra marsii maaliif goota? Ani amma ati koy maali, qabsoo irraa rakkoo qabda, qabsoo qabsoo jechaan olin ka'e amma. Ay, mataadhaan dhaabbadhu, gangaladhu ምናምን maaliif yoo daajinnatiin gootu qixaatii? Wadaajinnitiin hin jiru, amma ka'e. Yoo daajinnat paarkiin hoo jira? Sadaffaan ittiin. Ka'e. Sadaffaan ittiin. Fake wife, actually. Maki. Where's your wife? Maki. Where's your wife? Maki. वो भी आएगी अब, 30 minute के बाद वो भी आएगी। कब कब आएगी? I think अपने दूसरे पति के साथ है। She's with someone else right now. No, he is in Maybe she's making love with someone else. Thank you, cute boy. Guys, Maki is queen after me. After Shivani, she is the queen. Because Shivani is the first. Sorry, Miss Shivani Rachu, right? No. I'm the only one. Sadaffaa, eenyu maqaan miiciyyoo sanii? "I love you so much, siin jaaladha. Siin jaaladhaa" jeen afaan Ingiliffaatiin. Achi dhaabbadhu ilaali. Fuula irratti rarra'itii si malee jiraachuu hin danda'u jeen. Akkas Oromoon hundi haa beektu. Ka'e. Uummata koo sobu. Ka'e lafaa. Uummata koo sobu. Maa sobdaa? Maa sobdaa? Ati afaan ka'e, ka'e. Ah, Maki is first. Maki is first after me, babe. Hi, Rachu. Hi, Shivani. Thank Shivani. you so much. Shivani. Shivani. Down, down. Shivani. Yeah. Shivani. Yeah. Tell me, tell me. I'm listening. I'm listening. Yaar, bolo. Afaan Hindiitiin nuuf hiikaa jechuudha. Dhumu makiinan cinqin nana saqaayyain. Ni harkanii miti, xiyyaa wayiin dubbatu jira, laalu jiranii miti, hin harkanii maali, Oromoon jan qabdu jaani. Kai. Ati eegis takka takka akka Shifaanitti yaadina. Kai. Kai lafarra. Guys, amma it's double. It's double, guys. Dhume. Shivani. Waraabbaddaa. Waraabbaddaa. Waraabbadhaa. Waraabbaddaati taan godhaa fi miti. Hin jedhu. Waraabbaddaa. Maaliif waraabbaddaa? Guys, double ነው. Amma Maali? double, guys. Wallaahi kee adabami. Kee adabami. Guys, double dha. Amma double Haa dha. ilaalaa fi dhaggeeffatanii agartanii miti hin adabamne, okay ayyee. Qixaatiin haa jijjiirin barbaadu hin jedhu. Waraabaa waraabaa jettaa? Shifaan ishee bira Shifaanii profile godhadhu. Footoo isiif duuba godhadhu. Ishee bira deemeen waa'ee kee maal akka jedhu hin argine ati. Ati garuu rakkoo hin qabu. Bara afaan Hindii xiqqishoollee taatu beeku. Shivani, अब तुम किसी और के साथ खेलो। After 30 minutes, me, you, Maki and another one play. माकी की माँ की आँख। Shivani. Okay, bye, yalla, bye. Beetee mee amma deema ati si arkeen jira. Honaadha. Mee amma ka'e. Nama beeku. Anaan girri Afaan girri. Ingiliziitiin iyyuu haasa'aa Nani miti. waa'ee kee. No. Ati anaan girri girri jechisiista. Ana jedhee isatti isheetu jedhee miti. Yaddoo kofalta keessa isiin girri girri jettu. Stop hin jettuuni. Silaa maal beekta? Kai kai dhaabbadhu. Kai. Kai. Go Make and Mustafa- kiss the wall and say, "I love Shivani, not Maki." Go, go, go. Yalla, yalla. Go. Go, go, do it, do it. Sarduuku. Nan kofalchiisin, wallaahi wabillahi nan kofalchiisin, kai. Kai, I love you join bika reefu deebitee sani dhaqxee sani achuma dhaqiitii deem. Deem bikko sani deebi. Write my name on your sweater. अपना स्वेटर फाड़ दो। ये तो cultural का close है। मेरा people मारेंगे मुझको। मैं थप्पड़े मार रही घर में घुस के तेरे, चिली नहीं तेरे पास। मैं तो single हूँ शिवानी, अकेला रहता हूँ। चिल्ली क्या करता हूँ मैं? Ati maali nu axaabbasuu barbaadde moo Shifaa? Kai adabame amma. Maali Maakii akkamaaf akkas taata Maakii qashtii lakkii. Hai. Maakii eddan guyyaa gaafa si baree kaasee waa'ee kee maaltu na dinqa beektaa? Hidhii kee. Eh? Hidhii kee. Aawwa deemati. Aawwa. Foonaa dhaqu. Kai adabamii. Kai adabamii na adabame. Hidhii kee argitee beektaa? Foonaa dhaqu akkas hidhii kee argitee beektaa Maakii? Nin deema dhugaa, wallaahi nin deema amma kana booda. Maaliif? Natti Maalidha? tolcha. Maaf siin tammachaa? Natti hin tolle. Maaf sitti hin tolle? Sitti maan jira miti moo? Natti maaliif himta, natti hin himin? Argitee beektaa? Ani nin arka. Kunoo nin arka, maaliif hin argine, maal jechuu barbaaddeeti? Akkas dhufee akkas gadi bu'ee akkas deema. Maalidha kun? Dhiisi haa dhiisi haa ta'u, safuudhaan sin jedhe. Waan hundumtuu safuudha. Waan hundumtuu safuudha miti. Wala dannaquun iyyuu hin danda'amu. Dawwaliitiin haa dannaqi. Akka nama tokkotti Maakii akkana hayyee galatoomii sin jedha. Safuudha garuu galatoomii sin jedha. Asirratti public irratti safu. Isa immoo silkiidhaan immoo maali wala dannaqaa baane miti moo? Wayyoo! Amma sin adabaa, sin adabaa. Bakka keessaa naa ta'u itti. Waan akkas. Haa ta'u jechuu barbaade osoo hin seen akkasitti yaa jechuu barbaadeeti. Waan akkasii. Yaada ajaa'iba qabda. Makiina walloo dhufu kan bicaadha kan aranguadeedha. Makiinaan walloo dhufu kan bicaadha kan aranguadeedha. Abbaa feete jaaladhu amma naan oolu annagaadeedha. Aboo hin danda'u gaan na cannaqe. Haasa'e maa ustaanii hin danda'u annaan hin danda'u haasa'e. An nama usee akka fixatti jiru kanan jaaladhu. Haasa'e. Ilmoo meeqa akka qabaannu barbaaddaatti Maaki? Rakka. Amma sin adaba. Sirba Hindii si sirba. Maaliif sirba Hindii naa sirbita? Yoo barbaadde jedheen guyyaa biraa maali sirba Hindii naa sirbi jettee na qaxxaata miti moo? Har'a siyaasa ta'e, amma siyaasa ta'e, dur sirba Hindii naa sirbeetta qixaatii. Amma siyaasa ta'e miti sirbi Hindii. Maaliif jedhamee gaafatamuu jalqabe? Amma taate barbaadu. Amma siyaasa ta'e miti sirbi Hindii. Kee achi gubbarra kai lafar tokkoffaa lafarra gangaladhu. Eenyu maqaa miciyyoo sanii oguu 10 yaami lafarra gangaladhu. Dhuftee si ana harkaa si hafuutu. Kai. Lammaffaan. Lammaffaan akkuma reefu sanitti achirra baatee sirbitaa fi jechuudha maqaa isiitiin. Sadaffaa immoo mataan dhaabbatta. Miskiina jettan miskiina. तुमको हमी से चुरा लो, दिल को कहीं तुम छुपा लो, तुमको Maqaa isii keessa yaamaa Oromoon haa beeku. तुम शिवानी, तुमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो, शिवानी, हम अकेले हो न जाए, हो न जाए, दूर तुमसे हो न जाने, पास आओ, गले से लगा लो, पास आओ, गले से. Shivaanitti share naa godha. Eeluu. Hundumti keessan, hundumti keessan Shivaanitti share naa godha. Hundumti keessan. Wuuy, isii miti laal. Osoo isii walii heddummaatanii dhufan na harkaa sin fuudhan. Shivaanitti share naa godha hundumti keessan. Maaf sirbiteef adabbii dhagaa barbaadeen sirbee? Sirbiif sirbifeeti. Nu axxaabbasuu barbaadde መሰለኝ. Shut up. Kashmir किसका है? Kashmir मेरा है, मेरा. Egaa dhumanii warri na xabbisuu barbaadde መሰለኝ. Ati miskiina barmaaki. Eeluu koo situ Akkana maal jechaa hunda. Gisee hundaati miskiinaa maaliif naan jetta? Ati miskiina kaa. Akkamitti beekte? Nan beekee kaa. Akkamitti fakkeenyaaf? Ani nama argee waa'ee nama sanaa beeka. Akkas faana haasa'ee ta'in guyyaa jalqabaayyuu argee nama sanaa beeka. Amma Shivaaniinis miskiina. Garuu biltiidha isheen. Bareeda. Garuu isheen biltii. Okay, an gawwaadha. Qabaddaa. Oromoo qabaddaa ammas. Karaa Reefus akka girri jennaa rabsee. Siin bilti. Okay, an gawwaadha. Hayyee gaa numaan joosila. Maatii maatii dadhabbatta yoo mana akkasiin jedheen isiin. Maa xalaata na Isi godhatte. garuu isiin. Inde garuu isiin birtii dhageessite bikka duwwaa jira achi bira. Bikki duwwaan maakiin gawwaadha jechuudha. Maali daddabii si fakkaadha? Gisee na ilaaltu. እንዲህ ምንድን ነው እንደ ነገረኛ እንትን ማ dubbii በጠበጠ። Bikka duwwaan siif guutee baran. Kuni siyaasa gooti waan hundumaa. Guys, push godha.